Warri qaama bulchiinsaa odoo hojii dheertuu qabanuu nu wajjiin taa'anii qophii tanarraa yaada fudhatanii xiyyeeffannaa barbaachisu itti kennanii warri asirratti har'a argamtan hundi galatoomaa isiniin jechuu barbaada. Osoo abaluu abaluu hin jennetti akkuma kana Ammaar kitaaba kana barreessee seenaa xiqqoo tana akka namni waa barreessu, akka namni waa dubbisu taasise fuula keessan duratti galatoomii guddadhu jechuun barbaada. Maatii tiyya ijoollota kanarraa kaasee haadha Ammaar warra imala tana wajji imalle fuula keessan duratti galatoomfatuu barbaada. Haasawni egaa guyyaa ufii nama duraa hokkola. Guyyaa waan namaa dubbatan xiqqishoo afaan namaa wayyaadha. Imala ilmii tana, imala da'waa ani kophaan imalle warra Dire Dhawaa wajji imale. Haasawni bakka biroo haasawa, ka magaalaa tanaa immoo qabatamaadha. Imala da'waa dubartoota hijaabaa jecha magaalaa tana keessatti dhagaadhaan tumamaa ture wajji imalle jechuudha. Warra da'waa godhu ka yeroo namni wal dhidhiibu yoo gama gama laalu duulli hamaan adda adda illee jiru barattootaa fi dargaggoota na wajjin jiru wajjin imalle jechuudha. Imala tana warra Baaburrahmaa jaare dubartoota qibaaba ibiddarraa fuudhee masgiidaa gargaarsa kenne warra saa'aa hidhatee dhufee guyyaa jum'aa saa'aa hunda firraa hiikee gale warra imaamaa matarraa fuudhee gargaarsa masgiidaa kenne warra sanii wajji imalle warra amma fuula Rabbii jiru Habaaburrahma irratti wareegama kafale Haaji Kadiir Umar Haajii Abdii Gurraachoo dargaggeessa Hashawwaa ijoollota kana wajjiin imalle, kophaan imalle, warra kana wajji imalle, warra dubartoota wajji dhaabbatanii warra yeroo san biyya tana jiru haadha biyyaa Haajiyyaa gaafa san qafiiraa turte amma malkaa jabduu jirtu isii wajji imalle. Warra kana wajji imallee beek. Warra akka humna isatti diin wajji dhaabbate wajji imale. Abdii Darasaa, Abdii Muhammad, Abdii wajji imallee beeki. Har'a as keessa namatti ergee ture dhufee fi dhufee isaan beeyne. Abdii Darasaa wajji imale. Sharaf anaa masgiida galu qaariyaa mana Sharafitti fuudhee beeka. Mana tokko kitaaba kana keessa jira. Mana tokko ka sos basos. Firaasha kottoonii tokko ni beektanii dur firaasha kottoonii. Firaasha kottoonii san qofa fuudha manni sun. Firaasha kottoonii san yoo lafa kaayan namuma lamaatu taa'a moggaasa. Obboleessi warra kiyyaa Haaji Abdulaxiif haadha Ammaar gaafa san nikaa naa godhe asitti guyyaa tokko nu ziyaaruu dhufe. Qacalo dhaggeeffadhu gaariidha. Manni keenya mana sos basostii san. Siree takkaa keessa jira. Anaa fi Haaji Abdulaxiif fi haati Ammaaris siruma takka irra bullee ture. Akkasii beeki jiruun jiruun tanumaa beeki isiin. Jiruu dukkaana Abdallaa Aammee keessa ciciifte. Saliixaa fi zeenni firaasha kottoonii carqii kottoonii takka hajarul aswad fakkeessa. Halkan sanirra rafna, ganamas manuma sanii faxarra, guyyaas shiroo tolchinee manuma sanii nyaanna. Kitaaba kanaa qabaa beeku. Torbaanitti guyyaa Jum'aa caattaraa kana hogga masgiida qafiira salaannee gayyaaru mana tokko caattara gurnee torbaanii guyyaa tokkotti laaqana nyaanna. Laaqana ummanni Rasuul nyaatu. Akkasii beek. Kanaan wajji imalle imala tana. Shee Ahmed, Shee Ahmad Tawhiidaa mana isaa dhiisee dukkaana san keessa wajji gallata. Odoo galgala teenyee haasoynu azaana duraa ka Dirdhawaa ka ja'an san nutti azaana. Da'waa tana akkam goona odoo jennee haasoynu. Azaana duraa azaana, azaana Dirdhawaa san. Warra kana wajji imala. Imala kana warra kana wajji deema. Warra Dirdhawaa guutuu wajji imala. Kophaadhaami. Namuu qooda as keessaa qaba. Bu'ii ce'ii dabartu hunda warra kana wajjin keessa dabarte. Kadiir kabajamoo Kadiir kantiibaa isaanii tamaarii wajji imalle jiru. Finfinnee wajji bullee isaan waxxaatirraa bakka bu'an. Sorry Haji Kadiru, I'm sorry. Isaan waxxaatirraa bakka bu'anii an dhimma Islaamarraa bakka bu'ee limdi liwwit waan jedhan. Finfinnee tana keessa yaa'aa ture. Masjidul Anwaar jala namni arge kooskii xixiqqoo takka taa Masjidul Anwaar jala saaxina qum saaxinii fakkaatu. Yoo namni achi aanu gidaara dhiite ati asii hirriba hin qabdu. Jidduu tana walma san qofaa jira. Mana kana keessa wajji bulleen naa fi Haji Kadir ganama ulaa duratti gayyaalee footoo kaane manuma san. Kana wajji imallee beeku. Haji Ibrahim isaanii barataa barsiisaa masjida Qorqoorroo Baaburrahmaa beeku. Akkamitti teebbiin suni asirra katabamuu dhabee naa fi Ammaar illee waliin irraanfanne. Teebbii shaarbii suni Ramadaan kana fa'aa nu tolchuun Ramadaan Usmaan. Shaarbii san kaa sagalee inni namaa kennurra gooyinsi inni namatti gooyuudha nama rakkisu. Sani Baaburrahmaa keessa dhaabbanne warra kana wajji imalle, Shee Abraar wajji imalle, Haji Abraar. Durri mana nuti itti Qur'aana soomana gallee qaraanu. Namni magaalaa nu barsiise Shee Abraarii beeku. Shee Abraarii wajji imalle. Ustaazota madrasaa Bilaal wajji imalle. Ustaazota madrasaa Jadiidaa wajji imalle. Manguddoota wajji imalle. Nam tokko ka da'awaa tana keessaa qooda hin qabne hin jiru. Kitaabni kun Amiin Ibroo qofa dubbatan. Keessan guyyaa kiyyaami seenaa nam tokkoomi ka hojjetu. Nama kana waliin dhufee seenaa hojjetu. Hamtuu fi toltuu bu'ii fi ce'ii hunda bira dabarree masjiida Baaburrahmaa kana eenyu salaachu? Eenyutu azaana? Eenyutu waa kafalaaf? Eessaa kafaltii argatan? Namni guyyuu nu qoratu halkanii guyyaa nu jala dhaabbata. Aboo Sheekh, yaboo nama tokkoon maqaa keessan katabee deema. Ummanni isin jala deemu jira. Yaa sheekha malli maalii? Namni dhufee naa hima. Aboo malaayikaan Rabbiitu kan nu bira teessee katabdu ni jirti. Ta namaaf irraa dhiisaa. Saahibni kiyya tokko nama ganda keenyaati. Baaburrahmaa mihraaba seenee afata ol qaqqabee gaaf tokko waa lallaala. Masgiida mihraaba seenee. Sa'a balu maal laaltaa jee. Bar sheekha bakka walgahitti masgiida Baaburrahmaa kana mishigii meeshaa itti awwaalantu mihraaba kana keessa jiranii masgiiduma ofii ijaaruu kana shakkee dhufee ol qabee ilaaluutti jira jedha. Amma maqaa isinii himee nama sanii ajaa'ibtanii beeku. Warra kana hunda wajji imallee, warra Baaburrahmaa bu'ureessuuf irra wareegame wajji imallee, warra hashawaa guure wajji imallee, warra maallaqa kafale, warra hashawaa fooq irratti ol guure, warra makiina irraa simintoo fi sibiila buuse, warra kana hunda wajjin imalle jechuudha. Imalti da'waatuun imala warra Dirre Dhawaati. Ani bakkitin amma xiqqoo yayyaadadhee gartee biyyallee je'ee himadhu magaaluma tana beeku. Ganda biroo nillee hin yaadadhu, bakka itti dhaladhe illee hin yaadadhu, waa tokko mataa keessa hin jiru. Dirre Dhawaa tana qofa yaadadha. Tan ammoo akkan ammaa amma yaadadhu guyyaan har'aa kun akkas na taasise. Mattaawaqaa Dirree Dhawaati. Zeegaan jijjiirree beekee. Nama zeegaa jijjiiruufi. Asii galee mattaawaqaa Dirree Dhawaati ilaa ammatti. Hoggaa dulloomee qabalee 09 dhufee haara'u. Asii galee garumaan na dideewu mattaawaqaa bakka biroo fudhachuu. Biyyi tuni bakka hinnaan itti naa qabate, hinnaa namaa qabatu ijoollee dubraa dur hinnaan kun hin qabatu ofi beeku. Dirqii godhee dirqii hoggaa qabate gammadan. Ani biyya hinnaan itti naa qabatte magaalaan tun. Namni odoonin hin fuudhini nama 100 dhiyaatu. Osoo ufiin fuudhin nama 100 dhiyaatu fuusise. Osoo ilmoo hin qabne ilmoo namaa guddise. Akkasii wansa na keessa ijoollee tiyyaa fi ijoollee na wajji ture adda baasee ilaaluu hin danda'u ilaa har'atti. Akkuma tokko ilaala. Kanaafuu dargaggeessa kana wajji imalle, isin wajji imalle, isinii wajjiin tattaaffii goone, fuula durallee wanni na gammachiisu Dirree Dhawarraa wanni eegalame akkuma hijaabaa sanii dhuga baana namtichi hijaaba dubbate ka gulaale doktoor hijaaba firii 5 Dirree Dhawatti hodhinee naamunaaf Finfinnee Shogolee geessine asii hodhine. Dilli hijaabaati agartu kun dhugaan seen asirraa achi dhaqe. Warri ammallee dagatamuu hin qabne ka wajji imalle Sheekh Muhammad Aliyyi waliin imalle, Nasruddiin Sheekh Abdurrahmaan yaamina ergineefi turre dhufee fi dhufne hin beekne waliin imalle. Namoota kana hunda tokkolleenu namni lafatti hafu hin jiru, nama kana hunda wajji imalle jechuudha. Imala bareedaa Rabbi nu haa taasisu. Ammallee dargaggoota Dirree Dhawarraa ammaaris mattaawaquma Dirree Dhawaa qaba. Dargaggeessa Dirree Dhawarraa wanni eeggannu barruun Ammaar barreessituun akka obboleessa qabaattu. Namoonni waan biroo barree kunoo Dr. Hussein faa jira ka waa katabuu beeku. Insha Allah nama irraa kataban hunda irraa barreessitanii waan akkana fakkaannu arguu barbaada. Diin irratti naa jabaadha. Guddinni ummata tokkoo diin isaati. Guddinni magaalaa Dirre Dhawaa diin ufii yoo jabeeffanne qofa. Waan hin fakkaanne irraa fagaannee diinii irratti tattaaffii goonee akka guddannu Ustaaz Fiilaan, Ustaaz Ibsaan, Ustaazonni warri as keessa jiru kan inni amma ijaan hin agarre hundi warra caayaa kana jala guddate. Salahaddiin, Abdul Hakiim, warri reefu asirra jiru Adnaan, eenyu Nu'maan, warri kun hundi warra caayaa kana jala guddate. Caayaan kun caayaa kasaaratii miti. Caayaan kun caayaa milkiiti. Hedduu doktora nuu ta'e, hedduu bulchaa ta'e, hedduu nam tokkollee nuu lafa nafne waan si ajaa'ibsu. Tokkollee nuu karaatu karaa milkiiti. Karaa kana tattaaffii haa goonu isiniin ja'a. Galatoomaa namni waan kanarraa qooda fudhattan hundi, haawwan, shamarran, abboonni, dargaggeessi hundinuu naa galatoomaa isinii jechuu barbaada. Namni maqaan hin dhawin illee dhiifama. Guyyaan har'aa warri Dirre Dhawaa akkuma walii galatti abbaa sagantaa tanaati. Abbaa kitaaba kanaati. Abbaan kitaabaa isini malee nuu miti. Kitaabni abbaan isini. Ciminni Dirre Dhawaan kitaaba kanaaf kennitu biyya birootiif bu'uura ta'a. Kanaafuu insha Allah warra amma imala tarkaanfataa jiru sheekha keenya Sheekh Abdulrazzaaq Abdul Hakiim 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 Hasan jechuu kiyya, sorry, afaan lamaan kana gaa ni jabeessa beekee. Namoonni biroollee ijoolleen da'awaa tanii na argaa jiru akka gaariin naa jabaadhaa isiniin jaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dhiifama wajjin kennaa. Kennaa addaa qabna jechuudha. Wakitaamuhu miskun godhuudhaaf boodarra annee kennaa komishinar keenya Komishinar Alamuu Magraa gama waltajjii naaf dhiyeessa. Komishinar Alamuu Magraa. Allahu Akbar. Egaa warri kitaaba bitachuu barbaadan, ijoolleen isin keessa jirti. Kitaaba bitachuu ni dandeessan jechuu barbaanneeti, ijoolleen isin keessa deemaa waan jirtuuf. Sagantaan gama dhumaatti gama waltajjiitti yaamnee xumuruu deemnu Qur'aana Rabbiiti. Qur'aana Rabbiitiin kan nuuf cufu Amiin Amiin Sheekh Amiin Ibrootiitu Qur'aanaan nu cufa. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Amiin Sheekh Amiin Ibroo gama waltajjii ol bahee Qur'aanaan kan nu gola bogguu ta'u. Komishinara Baabaa keenya garuu immoo hamileen gama waltajjii isaanii nuuf deebisa. Abbaa nagayaa. Komishinara keenyaas gammachuudhaan Nagayaan hamileen gama tasgabbeessaa waltajjii nuuf deebisa. eegaa jiru jechuudha. Komishinar Alamuun hedduu galatoome. Mee Amiin Sheekh Amiin Ibroo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك سبحانك فقنا عذاب النار. صدق الله.